Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Sillaasee uumaakoo. Jechoota miidhagaa qubeedhaan qindeessee yeedaloo yaareediin walaloo barreessee sin faarsa sin labsa abbaa sin weeddisaa akkuma abboolii koo warruma kaleessaa sin faarsa sin labsa abbaa sin weeddisaa akkuma abboolii koo warruma kaleessaa. Yoomiyyuun callisu nan hima waa'ee kee ati na qajeelchi Sillaasee mucaa kee qaamaan sadii taatus waaqummaadhaan tokko jechuun na barsiisanii warri abboota koo qaamaan sadii taatus waaqummaadhaan tokko jechuun na barsiisanii warri abboota koo. Abbaaf ilma jennee hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkoo amannee kan bullu. Ati tasan duutu barumaan jiraattaa eeyyee atoo waaqa maaltu siin qixxaata. Ati tasan duutu barumaan jiraattaa eeyyee atoo waaqa maaltu siin qixxaata. Ni honganta malee tasan hogganamtu ni ajjeesta malee tasan ajjeefamtu kan beela'e soortaa ati hin beeloftu Sillaasee abbaa koo maqaan kee ulfaatu kan beela'e soortaa ati hin beeloftu Sillaasee abbaa koo maqaan kee ulfaatu. Wallaalaa barsiistaa ati hin barsiifamtu dhaloota gorsitaa malee hin gorfamtu dadhabaa cimsitaa malee hin dadhabdu waa'een kee dinqiidhaa ogummaan kee jabdu waa'een kee dinqiidhaa ogummaan kee jabdu. Kan jaame fayyistaa ati tasan jaamtu duudaaf gurra bantaa duuddee hin argamtu rakkattoota gargaartaa beela'aa kee soortaa alfaa fi oomeegaa barumaan jiraatta rakkataa gargaartaa beela'aa kee soortaa alfaa fi oomeegaa barumaan jiraatta. Uumama bulchitaa uumamni sin bulchu lafa hundaa jirtaa eenyuyyuu sin dheechu. Maqaan kee Sillaasee tokkoof sadiis jennee waa'ee keetiif faarsaa abbaa koo si waamne. Maqaan kee Sillaasee tokko sadiis jennee waa'ee keetiin faarsaa abbaa koo si waamne. Amalli kee addaa beelofteen dheebottu hinduutuun jiraattaa eenyu siin qixxaatu ani soo si waamaa cubbamaan mucaan kee na hin dhowwatiin kaa abbaa mootummaa kee ani soo si waamaa cubbamaan mucaan kee na hin dhowwatiin kaa abbaa mootummaa kee. Akkan si jaalladhu atiyyuu ni beekta kanaafuu ergamaan marsitee na eegda. Lafa an deemutti dursi kaa dura koo dhalootas milkeessi warra obbolaa koo Sillaasee yaadadhu Itoophiyaa biyya koo Sillaasee yaadadhu Itoophiyaa biyya koo. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Sillaasee uumaakoo.